Eebba waaqayyoo qabna. Rakkoo namaa qabna. Ol fuudhee gad fuudhee nama guddaa si godha. Baay'ee milkoofta. Nama guddaa taata. Jedhee waaqa nutti dubbateera. Akkati nama guddaa hin taane kan si godhe isa jalqaba isa ollaa keetti si abaa. Yoo qodaan cabe si haa cabsu seedhantu si duukaaya. Ijoolleedhaan. Yoo waa lafa dha'e lakkuma kana qarxam godhee si haa kutu seedhan. Kudhanitti rattee qarxam jettee cabdi. Eewu jedheen haadha jedheen. Eewu jedheen abbaatu jedheen. Naanna'ee sararee akaakilee na baabee. Ila jarri kun abiraan faa eebba walitti daddabarsanii darbii dabarsan zarmanzar isaanii waliin ga'an. Kan kennamoo naman ta'in hin guddatin humuriin kee gabaabbatu sa jedhu isa akaakilee baabilee keenyatu achas darbe hiddi isaa nu qoraa iraar. Namni tokko sartifikeetii ittiin fudhanne malee baay'ee abaaraa beeke. Abbaan tokko gootummaa wayitti lakkaa ijoollee isaa abaaru. Haati tokko akkas akka kilaashiitti ijoollee ittiin sodaachifti abaarsa. Akka kilaashiidhaan nama waada'utti abbaan ilma isaatti sodaachisa. Nana baarama jedhamu caan maal ta'a yoo nama guddaa ta'e jetteen safaratti hafuun isa waanumatti jiraatte jiraatuunis iddoo mati bulteerra habuluunni sirkaa hafuudhu siree sana sirkaa fudhatu nan dhaalchisaa jedhe taa'e. Sama waama kittinii kana haadhaalu ilmi kee wal eebbisee beeku abaasa nama. Inni isaa wal eebbisa kunoo dhufee kakuu haaraa keessatti nama bo'u imimmaan irraa haqu. Eebba laafoo nama bo'u wayyoo jedhe nama guddaa hirqinfatee bo'e sababni isaa mul'ata arge. Maaliif bo'aan iyyaa kan deemu. Yes. Furu argameera jedhu. Dabaleen na furu argameera. Wal eebbisanii Yihudaa keessa hidda Yihudaa keessaa dhufe waan ati cufaadha jettu kana banee kan dubbisu abbaan keenya otuu nuyi maaddii sana harkan kaayin nu eebbisa akkas jedhee jedhe. Yeroo maal dhufu yeroo maaddiin dhufu agaayiruyi akkamitti dhaga'u agaayituyi yeroo maaddiin dhufu otuu nuyi maaddii harkan kaayin akkas jedhee nu eebbisa. Ijo jifata mo'a bita ergadda namaaf hin ergamina adda ergadda jedheeti nu eebbise erga nu eebbise booda galateeffannee nyaanne. Amma kan isaanii yaadu kan keetti immoo deebi yeroo maaddii san keetitti immoo deebitam yeroo kana ganama barii gaafa ni lafa kan otuun iddoo tokko nagin ilaa ilma koo adda ergadda mirgaan gal jedhaniitu manaa nu baasu. Eebba lama galgalaaf ganam yeroo hundumaa kana nutti fe'uwe. Maaddii keenyatti anatti as deemu. Dhugaa qoonqoo keessa boolla kanatti immoo gadi roodhaa egaa. Ilaantii kun isan keenyaati. Mucaan tokko guyyaatti buddeen 7 fixa. Isuma sirriidha buddeen 7 hin ga'u sayyuu haati mucaa kana fiddeeti maaloo naa kadhadhuuf raajii jette. Isa kana miti fakkeenyaan fudhaa. Naa kadhadhuuf raajii jette. Maal ta'e buddeenuma nyaataa hin quufu. Hinuma nyaataa hin quufu. Akka maalli mana keessanii naan abbaan isaa mucaa kana hin jaallatu. Hin abaara yeroo hundumaa. Abaarsa garaa mucaa akka godhu. Nagaan jedhu barnee baay'ee. Abaarsa wal quubsitanii cabisiyaa cabsattanii yeroo isheen kudhanitti quftu duukaa boosu. Karaatti fi abbee itti abaartee otoo dattu qodaan cabsisaanan fayyaa miti ilaalchise. Dhiis otoo datti irraa dhoowwitu qarxan godhee burtuqqoo kana lafatti cabsuu qaba. Sinii kan akaa'u qaba mucaan kee waliin. Calluma deema sirra taa'u lataan nagi ilaalchisi. Otoo tilaaftu qodaa daakee mucaan kee sirratti su taanaan fayyaa miti jechuudha. Cabsuu qaba maa. Cabisi yoo cabsuu itti bira dhaabatte. Hinajjeefte mucaa kee umurii isaa guutuu wanta hin harkaan banne keesseef dhagaa bu'uuraa keessee mucaa keetiif naman ta'u ilaala. Silaan na baara illee jiraattanii iyyuu argitanii baay'een keessan inna baar hundumaa isaa hafeetu qoramaaf asirratti hinna baare sokke
Inni beekame sok inu taalu intini injedhu bakka walii galanii madhufannatti fakkaata. Mee harka keessan wazawazame harka kana raasa abaasina